Beekumsa dandeettii fi muuxannoon kan kee kan si fayyadu yoo ati iddoo sirrii jiraattedha. Yeroo tokko ilmoon gaalaa iddoo namoonni daawwatanitti kunuunfamaa turte takka yeroo guddattee of barteetti qaamni isii hedduun bineensota kaawwan irraa adda akka ta'e waan hubatteef haadha isii akkana jettee gaafatte. Nuti dalluu guddaa qabna. Miilaa fi mormi keenyas hedduu dhedheeroodha. Kana qofa osoo hin taane nyaarri ija keenyaas hedduu dheeraadha. Kuni maaliif ta'uu danda'a jetteen iyyeen sirrii jette nuti kan uumamneef gammoojjii keessatti haala gaariidhaan jiraachuu akka dandeenyuufi. Dalluun keenya bishaan yeroo dheeraadhaaf nu kuusuu danda'a waan ta'eef gammoojjii keessa karaa dheeraa yoo deemnu dheebuun akka nu rakkifneef nu tajaajila. Miilli fi mormi keenyas gammoojjii keessa akka socho'uu dandeenyuufi baalaa fi nyaata garaagaraa mukkeen dhedheeroo irraa dabalatee haala salphaadhaan akka nyaannuufi. Nyaarri keenyas kan dheerateef daaraa fi dhukkee gammoojjii keessatti irra deddeebiidhaan ka'uun akka hin miidhamneef jetteen. Ilmoon gaalaatis tole erga dhugaansaa kana ta'e nuti iddoo daawwannaa namootaa kan ta'e baddaa kanaa maal goona jettee deebiftee haadha isii gaafatte. Eeyyan dhugaa isiiti. Wanti hunduu iddoo isaatiin bareeda. Beekumsa dandeettii fi muuxannoon kan kee kan si fayyadu iddoo itti barbaachisutti yoo argamteedha. Yoo kana hin taane namoota biraa qofa osoo hin taane atis gatii kan kee beektee itti fayyadamuu hin dandeettu. Galatoomaa fayyaa ta'a. Maatii tiktaakii kennaa ta'uu hin irraanfatinaa.